Akam jirtu Piraayim Media ra oduu yeroo kana qabannee isiniif dhiyaanneerra. Oduu waliin aan daraartuu dastaatti jalqabarratti angafoota isaaniin isin nageessisa. Itoophiyaatti namoonni koronaa vaayirasiin du'aaf saaxilaman 11.5 ta'uu Instituutiin Fayyaa Hawaasaa beeksise. Doonaald Tiraamp Sudaaniin tarree biyyoota shiroor keessummaa deeggaran keessaa baasuuf qophii ta'uu isaanii beeksisan. Daawwattoota keenyaa ammoo oduu bal'inaan. Itoophiyaatti namoonni koronaa vaayirasiin du'aaf saaxilaman 11.5 ta'uu Instituutiin Fayyaa Hawaasaa beeksise. Itti aanaan daayireekteera Instituutichaa Obbo Aschaaloo Abbaayinee akka jedhanitti namoota du'an keessaa 51.9 kan ta'an umuriin isaanii waggaa 60 ol kan ta'anidha jedhame. Afrikaatti hangi namoota koronaa vaayirasiin du'anii 22.4 yoo ta'u sadarkaa addunyaatti ammoo 22.8 ta'uun himameera. Yeroo ammaa namoota koronaa vaayirasiin qabaman keessaa 63 mallattoo kan hin agarsiifne ta'uun beekameera. Ji'a adoolessaa fi hagayyaa caalaa waqtii ammaa lakkoofsi namoota dhukkubichi itti hammaataa jiru dabalaa dhufuun isaas himameera. Itoophiyaa keessatti manneen barnootaa 30 ta'an guyyaa kaleessaarraa jalqabee barnoota eegaluu isaanii ministeerri barnootaa beeksise. Manneen barnootaa barumsa hin jalqabnes dabaree dabareedhaan sirna baruuf barsiisuu akka eegalan ministeerichi beeksisee jira. Manneen barnootaa barnoota eegalan of eeggannoo weerara koronaa vaayirasiif taasifamu hunda guuttachuudhaan jalqabuu isaanii ministeerri barnootaa beeksiseera. Manni maree bulchiinsa magaalaa Finfinnee walga'ii bara hojii waggaa 8ffaa yaa'ii idilee 1ffaa guyyaa har'aa geggeesseera. Itti aantuun kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee hojiiwwan kurmaana jalqabaa sektoroota garaagaraan raawwataman mana marichaaf dhiyeessaniiru. Gabaasa dhiyaateenis kurmaana jalqabaa waggaatti galii birrii biiliyoona 10.87 walitti qabuuf karoorfame galii birrii biiliyoona 9.9 walitti qabuun danda'ameera jedhan aadde Adaanech. Bara baajataa 2013 namoota 200,080 ta'aniif carraan hojii uumuuf karoorfame keessaa kurmaana jalqabaa kanatti namoota 43 carraan hojii uumamuu isaa ibsaniiru. Magaalittiitti piroojektiiwwan gurguddoon ijaaramaa jiranis raawwii gaarii irratti kan argaman ta'uu fi rakkoo geejjibaa mudatu furuufis atoobisii 560 ta'an dabalataan kireeffachuun hojii akka jalqaban taasifameera. Gara fuula duraattis tajaajila geejjibaa teekinooloojiin kan deeggarame gochuudhaaf bulchiinsichi hojjechaa jiraachuu tajaajilli Oduu Itoophiyaa gabaaseera. Namoonni baala sammuu nama adoochuu daddabarsuun shakkaman 14 to'annoo jala oolan. Shakkamtoonni kunis buufata xiyyaara idila addunyaa booleetti to'annoo jala ooluu isaanii poolisiin federaalaa beeksiseera. Shakkamtoonni kunneen ka'umsa isaanii Biraaziil magaalaa Saa'oo Pooloo godhachuun biyyoota garaagaraa waliin ga'uuf osoo imalaa jiranitti to'annoo jala kan oolan. Koomishiniin poolisii federaalaatti daayireekteerri oopereeshinii to'annaa baala sammuu nama adoochuu komaandeer Mangist Abbayyanaa shakkamtoonni kunneen lammiilee Naayijeeriyaa 13 fi lammii Biraaziil 1 ta'uu himaniiru. Baatii sadan darbanittis shakkamtoonni 24 konkeeyi kiiloogiraama 39 fi kaanibisii kiiloogiraama 36 waliin to'annoo jala ooluu isaanii tajaajilli Oduu Itoophiyaa gabaaseera. Magaalaa Adaamaatti gamoon jijjigee lubbuun namoota 4 darbe. Qajeelchaa poolisii magaalaa Adaamaatti ogeessi sabquunnamtii inispeektar Warqinash Galmeechaa balaan kun kan uumame kutaa magaalaa Dambal ganda Irreechaa jedhamu keessatti jedhani. Iddoo mana barumsaa Dajanee Simee jedhamutti hoteelli Hawwii Jiguun balaan kun kan gahe jedhameera. Hoteelichi gamoo haarawaa bakka buusuuf wayita gamoo moofaa jigsan hojjettoota humnaa irratti jijjiguun lubbuun namoota 4 galaafachuu inispeektar Warqinash himaniiru. Namoota 2 irras miidhaan qaamaa cimaan ga'ee hospitaala Adaamaatti yaalamaa jiru. Balaan kun of eeggannoo gochuu dhabuun kan uumame ta'uusaa tajaajilli Oduu Itoophiyaa gabaaseera. Oduu bizinasii walqabatanitti wayita ceenuu indastiriin oomishoota magaalaa Finfinnee oomishtummaa indastirii guddisuuf hojjechaa akka jiru ifoomse. Magaalichatti oomishoota indastirii gara 85 guddisuuf hojjechaa jiraachuu isaa waajjirri misooma indastirii magaalichaa beeksise. Hoogganaan waajjira misooma indastirichaa obbo Taazer Gabra Egzaabeer akka jedhanitti hojii oomishtummaa 50 irra ture gara 85 guddisuudhaaf hojjetamaa jiraachuu isaa ibsaniiru. Nagaan daawwattoota keenyaa oduu bizinasii kanneen biroo fi haala raaga qilleensaa hordofne walitti adeemna.
Oduu alatti wayta cenu ministeri muummee Soomaaliyaa Mohaammad Huseen Roobil kaabinee haaraa hundeessan. Kaabinoonni haaraa filataman ministeera muummee itti aanaa dabalatee ministeerota 26 kan of keessatti qabate yoo ta'u, kanneen keessaa 4 dubartoota ta'uun isaanii himameera. Ministeerri muummee Roobil ministeerota bulchiinsaa 17 fi itti aantota 24 muudaniiru. Roobil muudama kaabinee haarawaa kanneen mana maree biyyattiitti dhiyeessuun ni raggaasifatu jedhamee eegama. Mohaammad Roobil dhiyeenyatti ministeera muummee duraanii Asan Al-Kahir bakka bu'uun filatamuun isaanii ni yaadatama kan gabaase BBC'da. Doonaald Tiraamp Sudaaniin tarree biyyoota shiroor keessummaa deeggaran keessaa baasuuf qophii ta'uu isaanii beeksisan. Mootummaan cimsaa Sudaan maatiiwwan miidhamtoota bara faranjootaa 1998 haleellaa Al-Qaayidaan miidhamaniif beenyaa doolaara miiliyoona 300 fi miiliyoona 35 kaffaluuf erga walii galee boodadha. Ameerikaan murtoo kanarra kan geesse jedhameera. Tarkaanfiin kun qophii keessa kan turte Sudaanii fi lammiilee isheetiif faayidaa guddaa akka qabu himameera. Kunis investimentii kallattii alaa gara biyyaatti harkisuun dinagdee biyyattii dandamachiisuuf ni gargaara jedhameera. Hoogganaan mootummaa ce'umsaa biyyattii Abdallaa Hamdoog murtee kanaaf Doonaald Tiraamp galateeffatanii murtoon kun yeroo gabaabaa keessatti beekamtii seeraa akka argatu abdiin qaba jedhaniiru. Akka lakkoofsa bara faranjootaa 1998 imbaasii Ameerikaa Taanzaaniyaa fi Keeniyaa keessatti argamu irratti gocha shoror keessummaa lammiilee Ameerikaa 200 du'uun isaanii ni yaadatama. Gochaa kana qindeessuu fi shoror keessitootaaf da'oo kennuun Sudaan himatamaa turteetti kan gabaase Aljazeeraadha. Lammiileen Taanzaaniyaa ayyama konkolaachisummaa fi paaspoortiidhaan filachuu akka danda'an koomishiniin filannoo biyyattii hayyame. Carraan kun kan kenname lammiilee biyyattii kaardii filannoo otoo hin fudhatin isaan jala darbeef jedhameera. Filannoon pirezidaantummaa biyyattii keessatti geggeeffamuun aangoo irra kan jiran Joon Maaguufuuliin ni injifatu jedhamee yoo eegamu, tunduu lissuu illee morkataa cimaa Maaguufuulii ni ta'u jedhamee jira. Taanzaaniyaa keessatti filannoon ifaa fi bilisaa ta'e akka geggeeffamu dipiloomaatonni biyyoota garaagaraa ergaa waamicha dabarsanii booda dhimmi filannoo xiyyeeffannoo addaa argateera jedha gabaasni BBC. Hoogganaan mormitoota Giinii filannoo pirezidaantummaa biyyattii injifachuu labsan. Koomishiniin filannoo biyyattii firii filannoo pirezidaantummaa ifa otoo hin taasisin Se'ooluu Daaliin Diyaaloo filannicha injifachuu isaanii labsaniiru. Kaadhimamaan kun filannicha injifachuu isaanii erga labsanii booda deeggartoonni isaanii gara addabaabaayitti bahuun gammachuu ofii ibsataa jiru. Haala walfalmisiisaa ta'een yeroo sadaffaaf kan dorgoman pirezidaantiin Giinii Alfaa Koondee filannoo baranaas akka injifatan tilmaamamaa ture jira. Sagaleen uummataa lakkaawamaa akka jiru kan ibsee koomishiniin filannoo biyyattii firii filannichaa guyyaa boruu akka ifa taasisu beeksisee jira. Sanaa boodas dorgomtoonni mormii yoo qabaatan guyyoota 8 keessatti himannaa dhiyeessuu akka danda'an koomishinichi beeksisuu BBC'n gabaaseera. Magaalaa UK keessatti baay'inni biqiltoota baadiyyaa caalaa dabalaa jiraachuun himame. Magaalaa keessatti kunuunsi biqiltootaaf taasifamurraa kan ka'e gamoo fi ijaarsa adda addaa qofa osoo hin taane mukeenis daran mul'achaa jiru. Ingilaandii fi Wales keessatti iddoowwan 20 mukeen itti baay'atan keessaa London Borough jedhamuun kan beekaman Camdenii fi Croydon lakkoofsa duraarratti argamu. Gama biraatiin ammoo iddoowwan baadiyyaa keessaa Lake Distinctii fi Yorkshire Dales muka dhabdoota jedhamuun eeramaniiru. Dhaabbanni Breeskii International jedhamuun beekamu akka qoratetti hanga ammaatti UK keessatti mukeen miiliyoona 400 akka jiran mirkaneessaniiru. Warra hafanis bira gahuuf hojjechaa jiru. Mukeen baay'een gara kibba biyyattiitti kan baay'atan yoo ta'u, fooyya'insi kun garuu yeroo dhiyoo asitti kan mul'atedha jedhameera. Baadiyyaan UK qonnaaf jecha mukeen mancaasaa turan. Kanarraa kan ka'e baadiyyaa keessatti mukeen haphataniiru. Ammas mallattoo dandamachuu agarsiisaa hin jiran. Magaalaa keessatti garuu xiyyeeffannoon kunuunsa biqiltootaaf taasifamu jajjabeessaadha jedha gabaasni BBC. Daawwattoota keenyaa oduu keenya osoo hin goolabuun dura oduuwwan gaggabaaboo ispoortii wal qabatan haa hordofnu.
Itoophiyaatti namoonni koronaavaayirasiin du'aaf saaxilaman 51 tuqaa 2 ta'uu Instituutiin Fayyaa Hawaasaa beeksise. Donaald Trump Sudaaniin tarree biyyoota shororkeessummaa deeggaran keessaa baasuuf qophii ta'uu isaanii beeksisan. Egaan daawwattoota keenyaa oduun qindeeffannee dhiyaannee kanneen hangammaa turan oduu dhiyeessuun kan si waliin ture an daraartuu dastaati. Qophiin Piraayim Miidiyaa hundutti fufuu isa waliin yeroo gaarii.